Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi ati. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ashamaa harka fuunee, kabajamtoota daawwattoota miidiyaa Nuur. Kun sagantaa Majaalisul Ilmi jalatti kan argamu barumsa kitaaba Arba'iinaa hadiisa sadaffaadha. Hanga xumura sagantaatitti nu wajjin tura. وعن ابي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الاسلام على خمس: شهاده ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله، واقام الصلاه، وايتاء الزكاه، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Ma'anaan حديثا أكن: عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر irraa odeeffamee, Rabbi isarraa haa jaalatu, akkana jedhe: Ergamaa Rabbii dhagahee, يقول kan jedhu, بني الإسلام islaamummaan ijaaramte, على خمس waa shanirraa ijaaramte, takkaahuu waa shaniin ijaaramte. Alaan asitti ma'anaa miniiti yookaan ammoo ma'anaa baati. من خمس أو بخمس jennee akkasitti yoo fassarre ma'anaan irra deema. Alaa yoo bakkatti dhiifne ma'anaan faallaa nu harkaa deema. Fakkeenyaa fi بني الإسلام على خمس islaamummaan waa shan irratti ijaaramte yoo jenne, akka waan islaamummaan waan biraa taate, wanni shanan sun ammoo waan biraa taatee fakkaata. Haqiiqatti ma'anaan wanti shanan suni islaamummaadha. Shanan shananuma santu islaamummaadha malee islaamummaan waan shanan saniin alaatii miti. Waan ta'eefi saniif alaa ma'anaa mini yookiin ma'anaa baaboona jechuudha. Shanan sun maali? شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Tokkoffaan tawxiida. Tawxiidni kalimaan لا إله إلا الله isbaata fi nafii of keessaa qabdi. شهادة أن لا إله إلا الله ragaa bahu, raggaasisuudha. Haqaan gabbaramaan ardiif samawaata keessa illee hin jiru jecha, إلا الله Rabbiin qofa malee, Allahin malee, kana raggaasisu. وأن محمدا رسول الله Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ergamaa Rabbiiti jechuu raggaasisu, kana ragaa bahu, kuni tawxiidaa jedhama. Nabi Muhammad itti amanuun kuni طاعته فيما أمر, waan Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام itti nu ajajan hunda jala deemuu, hojjetu. وتصديقه فيما أخبر, waan Rasuuli nuuf odeessan, hadiisa Rasuulaa hunda isaatuyyuu dhugoomsuu. وترك ما نهى عنه وزجر, waan Rasuuli عليه الصلاة والسلام irraan dhowwan hundaayyuu irraa fagaatu, dhiisuu. Akkuma san وألا نعبد الله إلا بما شرع, karaa Rasuuli Rabbi عليه الصلاة والسلام Rabbiin gabbaraniin malee karaa biraatiin Rabbiin gabbaruu dhabuu, bid'aa irraa fagaatu. Yoo wanta kana hojjetan Nabi Muhammaditti amananii jechuudha. Kuni tokkoffaadha. Lammaffaan وإقام الصلاة salaata dhaabu. Yeroo tokko qofa otoo hin tahin yeroo hundaayyuu salaata dhaabu. وإيتاء الزكاة zakaa kennuudha, zakaa waajibaa warra haqa godhatuuf kennuudha. وحج البيت beeytii Rabbii kabajamtuu san dhaquudha, al tokko umrii keessatti yoo ka dandahan taate, mallaqa ittiin deeman qabaatanii karaan nagaha tahe yoo jedhe namarratti wajjabde jechuudha hajjiin. وصوم رمضان akkuma san baatii Ramadaanaa keessa soomuudha. Amma asitti hajjii sooma dura dursuun kun hajji toyyuu sooma dura waajiba ta'e jechuu miti. Zikrii keessatti dursuuni hukmii keessatti dursuu hin ta'u. Kanaaf soomanuma toyyuu dura waajiba ta'e gasanii hajjiin waajiba taate jechuudha. Kunniin arkaana islaamaa shananiidha. Tokkoffaan tawxiida, lammaffaan salaata salaatuudha, sadaffaan zakaa kennatuudha, afraffaan hajji hajjuudha, shanaffaan soomana soomanuudha. رواه البخاري ومسلم. حديث كان متفق عليه دا بخاري في مسلم أوديسه. يا ربنا سكرنا gammachuu biyya lamaanii rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi nyaati. معنى الحديث بل إن ربي سبحانه وتعالى أركان إسلاما كما أركان منات فكيسه أكما من يو رقع أفر قبو كيرتي قد لابتو يجورا إسلاما تنلي رقع قبدي رقع شن رقع شن الرتي قد لابته wanni walitti fakkeeffameeni akkuma manni yoo rogni tokko keessaa hafe mana hin jedhamne, islaamummaan tunis rogoota shan keessaa tokko yoo hafe islaamummaan hin guutamtu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hakiimun inni ogeessaa islaamummaa tana waa shan irraa ijaare, utubaa shan irraa ijaare. Maaliifi? Min ajli imtixaani ilcibaadi, gabroota isaa kana laaluudhaaf. Koffaan maali? Ashahaadataani, shahaadaa lamaani, laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasuulullah kana jechuudha. Kuni nutqun billisaani, arrabaan dubbatuu, fi واعتقاد بالجنان, qalbiidhaan waan yaadan, waan arrabaan hojjetanii waan qalbiidhaan yaadan. Rukni lammaffaan iqaamu salaati, salaata. Salaanni kun camalun badaniyyun, waan qaaman hojjetan, waan qaaman hojjetan, jechaa fi gocharrallee kan of keessaa qabudha. Sadaffaan itaa'u zakaati. Inni kun ammoo ibaadaa maaliyya, ibaadaa mallaqaan hojjetanidha, ibaadaa mallaqaan hojjetan. Maalifi? Rabbiin bifa garagaraatiin kan arrabaan hojjetan, kan qaaman hojjetan, kan mallaqaan hojjetan, kan hundaayyuu waan dirqama namarratti godhee fi ilma namaa kana laaluufi hundaayyuu akka hojjetuu dandahan jechuudha. Afraffaan sawmu ramadaana, ramadaana sawmuudha. Inni kun ammoo ibaadaa badaniyya, akkuma san kunillee waan qaaman hojjetanidha. Garuu garaagarummaan soomatii fi salaata, salaata keessatti hojiidha, hojjetuudha, jechaa fi gochallee waan hojjetanidha. Sooma keessatti ammoo hojii irraa of qabuudha. Hojii irraa of qabuu fi hojii hojjetuulleen hojiima jedhama jechuudha. Maaliif? Namni yeroo tokko tokko waa hojjetuun, nama tokko tokko irratti waa hojjetuun ka salphatu jira, hojii irraa of qabuun ammoo ka itti jabaatu jira. Nama kaan immoo hojii irraa of qabuun ka itti salphatu jira, ka waa hojjetuun ammoo itti jabaatu jira. Kana hundaayyuu Rabbiin bifa garagaraatiin dirqama namarratti godhee imtixaana nama godhuudhaaf jechuudha. Shanaffaan hajjul beeyti, beeytii hajjuudha jedhe. Kun ammoo kunis waan qaaman hojjetanii, akkuma san mallaqaanis hojjetuun ni jira. Yoo namichi hajji hajji sun beeytii irraa fagoo ta'e mallaqa baasee ka dhufu taate jechuudha. Yoo immoo namuma beeytii bira jiraatu, jireenyan makkaan keessa kan jiraatu taate, rubbamaa qabeenyattuyyuu hin hajamu, qaamuma isaatiin hojjeta malee. Kanaafuyyuu ibaadaa qaaman hojjetanii fi ta mallaqaan hojjetan walitti qabattee of keessaa kan qabdudha jechuudha. Walumaa galatti arkaana islaamaa kana keessa maaltu jira? Badlul mahbuubi, waan jaalatan tokko kennu, duniyaa jaalatanirraa kennanii ittiin ibaadaa godhuu. Walkaffu anil mahbuubi, waan jaalatanirraa of qabuudha. Wantoota adda addaa kan dur hojjetan san Rabbiin irraa of qaba argamu jedhe. Irraa of qabuun sun ammoo nafsiyaa fi hinjifatuudhaan Rabbiin gabbaru jechuudha. Wajihaadul badan, akkuma san qaaman carraaqanii, qaaman tattaaffii qaamatii waan hojjetanidha. Kun hundinuu maal? Imtixaan, imtixaan. Badlul mahbuubi kan jennu zakaa keessatti. Maaliifi? Duniyaa waan jaalatanii, wanni ilmi namaa jaalatu duniyaadha. وإنه لحب الخير لشديد، إلما ما كن دنيا كان أكان جالتا جري ربي. وتحبون المال حبا جما، دنيا كان أكان جالتني جري. Kuni zakaa keessatti jechuudha. Walkaffu anil mahbuubi kan jennu ammoo sooma keessatti, akkuma hadiisa alqudsiin keessatti dhufe, yada'u xa'aamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, waan jaalatu kan akka nyaataa, kan akka dhugaatii fi kan akka fedhii gara garaa anaaf jecha dhiisaa namni soomu kun jedhee Rabbiin hadiisa alqudsiin keessatti dubbate. Wantoonni kun hundi isaatu iyyuu arkaan islaamaa kana keessatti bifa garagaraatiin dirqama namarratti taate jechuudha. Sagantaan keenya kaarraa asuma irratti xumurama. Hanga hadiisa afuraffaadhaan walitti deebinutti nagahan turaa fi amaanillah.